Dubbadhuu hin dubbadhu, dubbadhuu hin dubbadhu jedheen ofiin of lola obsee osoon gubadhu. Nyanyaataa keessa kiyyaa akkamitti haa hooqqadhu jedhee isin gaafadhee deebii taa'een eeggadhu. Maafan gadi ittisa ol baasee haa dubbadhu jedhee ofii murteessee deebi'ee naman komadhu. Yeroo sa'a siif dhale warri oollaa elmatu, siif baaduu sii cuunfaa ofii aannan hunatu, makaddaa siif kaayyame dhufee irra gangalatu, dubbachuun koo dirqama karaa cabdeen haa yaaftu. Kan jireenyaan dhaalame jira kan akka keenyaa, gaaddisa ijaarree dhabnaan har'as aduu kee teenya. Yaa Rabbi gahe jedhimee amma taraan teenya. Xiqqaa guddaa gad jennee waan nutti fe'an baannee hin deemnu baqqaa gahee, tola ooltummaan keenya yoom waan galataa tahe. Kuni ejjennoo kiyya imala karaa sirrii, hin kufu hin gotan taruu of harkaan qabu sharri. Dhugaa maleen dubbadhu anaatu karaarra jiraa jechuu kiyyaa miimaaloo keessa dubbii naa baraa. Tuuhannoo zabanaatiin dhugaan baankii galeera, warra kiisii waa qabu warra baankii waa qabu qophaa dhugaa dubbataa jira. Anaatu dhugaa qabaa jedhee iyyuu sammaan danda'u, yoon baankii waan qabaanne yoon kiisii waan qabaanne namni takka naan dhaga'u. Maallaqa maleen tahu karaan nutti cufame, abbaan ilmaaf hin nahu siyaasaadhaaf bitame. Namni hundi qoree qaba akkuma mataa banjii, mee eessa wal qabanna akkamitti deemna wajjin. Atis anumaaf beekaa anis koo maleen tahu jechuun erga jiraate wajjin deemuun nuun tahu. Jennee karaatti nafne wal dhiibaa wal gaffa'aa wal tirsaa wal arihaa osoo deemnuu irra geenye mafraqa karaa lama. Tokko dhukkee daalacha tokko dahabni afamaa, tokko mirga ilaalaa tokko immoo bitaa deema. Karaa tamtu na baasa an hootamirraan deemaa jettee of gaafachuunis qophaahi yeroon amma. Akka naan hin jenne qofaa osoo kan daabaa sun jiru maaltu dhukkee kee deema dantaa keeti. Osoo deemsaaf hin ka'in obsaan adda baafadhu, ofii hin beektu taanaan deemii beekaa gaafadhu. Gaafachuun isaa dirqama, wanni isaa nuuf hin galle, dubbii zabanaa faallaa waan isaatu wallaalle. Jennee tokko gaafanne karaan lama nu ta'e maaloo adda nuuf baasa, inni kun eessa deemaa sun eessa nama geessaa. Jennee yeroo gaafannu kunoo akkana deebiin isaa, dhugaa barbaaddan taanaan dhukkee keessan dhukkisa, oosheetis nama haa bushu isa bakka sin geessaa. Karaan inni warqii sun kan bareedu akka jabaa, karaa sobaaf tolfamee dheeraa miti gabaabaa, 2-3 ejjennaan afaan labbaasi dhaabaa. Inuma bareeda sila. Garuu baay'ee bareeda, irra deemuu si feesisa, maal goota karaa sobaan dabarte deebi'uuf si rakkisa. Kanaafuu deemsa keenya itti fufaa, nuti silas hin teenye, dhukkee daalacha keessa deemaatii har'a geenye, dukkanni tun nu sobdu amma afaan barii geenye. Jedhee dhukkeetti timee namuu deema wal faanaa, abshiraa jajjabaadhaa keessaa inuma baana. Galatooma.